akkam jirtu baga nagaan dhuftanii viidiyoo guyyaa har'aatiin ammoo amaloota barattoota qaxalee 6 jedhee qabadhee dhufeen jira. Actually amaloota kana akka habitittis fudhachuu hin dandeessu, akka bartee waan barataan cimaan tokko irra deddeebiidhaan godhu amala maalii waan qabaateef namni tokko cimaa jedhama, barataa cimaa jedhama. Qabxii barbaadu skoor gochuu danda'a. Barnoota isaa irratti performaansii gaarii qabaachuu kan danda'u yeroo baay'ee amaloota 6 kana barataa qabuudha. Isa kana immoo salphumatti isinis qabaachuu ni dandeessu. Wal barataa cimaa yoo taatan moorisiin fayyadaa, barataa giddu galeessa yoo taatanis kara ciminaatitti akka dhuftan sin gargaara. Amaloonni kunneen hojiirra ooluu akka danda'anitti salphiseetan isiniif kaa'ee. Kanaaf hojiirra yoo oolfattan barataa cimaa ta'uun, barnoota jaallachuun, haalaan barachuun hin danda'ama jechuudha. Kallattumaan gara amaloota kanaattan sin geessa jechuudha. Tokkoffaan barattoonni ciccimoon jala jalaa qayyabachuudhaan beekamu yookaan guyyaatti waan xiqqoo qayyabachuudhaan beekamu. Hin fakkaatu miti barataa cimaa yeroo jennu mataa keenyatti kan nu dhufu halkan guutuu kitaaba banee kan bulu, guyyaa guutuu kitaaba wajjin kan oolu. Garuu miti. Barataa cimaan guyyaatti waan xiqqoo wayii dubbisa. Waan dubbisu san garuu consistently waggaa guutuu guyyaa guyyaadhaan ni dubbisa jechuudha. Faayinaaliin yeroo ga'e kitaaba tokko guutuu dubbisuudhaaf oliif gad hin fiigu. Jala jalaa guyyaa barnoonni jalqabe irraa kaasee yeroo hunda ni dubbisa, garuu guyyaatti xiqqoo dubbisa. Kun salphumatti waan gochuu danda'amudha. Faayinaaliin yeroo ga'e kitaaba tokko fixuurra guyyaatti fuula tokko fuula lama waan baratan rivaayis gochuu dubbisuun baay'ee salphaadha jechuudha. Kanaaf isin yeroo hundumaa guyyaatti waan xiqqoo wayii dubbisuudhaaf yaaluu qabdu jechuudha barataa cimaa ta'uudhaaf. Kanaaf amalli jalqabaa isa kanadha. Inni lammaffaan barattoonni ciccimoon hubachuudhaaf malee yaadachuudhaaf hin qayyabatan yookaan yaadachuurra hubachuu irratti xiyyeeffatu. Which is they understand, not just memorize waan jedhanidha jechuudha. Hubachuu fi yaadachuun garaagarummaan isaa maali? Hubannaan yaadachuun salphaadha. Garuu yaadataniidhaaf immoo hin hubatanii jechuudha. Maal jechuudha yoon salphisu? Fakkeenyaaf mata duree tokko let's say waa'ee seet tiyoorii yookaan tiyoorii seetii herreega irratti konseptiin seetii maalidha? Seet tiyooriin maalidha? Waan seet tiyoorii jedhu kitaaba sanirra kan jiru guutummaan guutuu jechaan seet tiyooriin kanadha. Tuuta jechuun akkasii waan akkasii cita tuutaa of keessaa qabaa. Bakka akkanaatti irratti hojiirra oola jedhanii waan kitaabarra jiru san guutuu isaa dubbisanii yaadachuudhaaf yaalurra konseptiin isaa seet tiyoorii jechuun maal jechuudha? Jalaa yoo isinii gale yoo hubattan eessattiyyuu ni yaadattu jechuudha. Kanaaf hubachuudhaaf malee yaadachuudhaaf tattaafachuun qabdan jechuudha barataa cimaa ta'uu yoo barbaaddan. Inni lammaffaan isa kanadha. Inni sadaffaa fi baay'ee murteessaa kan ta'e barattoonni ciccimoon yeroo isaanii haalaan maaneej godhu yookaan hoogganu. Barataa yoo taatan yeroon keessan baay'ee murteessaadha. Keessattuu haayiskuulii fa'aa yuunivarsiitiis eessayyuu jiraadhaa barachaa jirtu yoo ta'e yeroo keessan keessattuu yeroo dubbisaaf qabdan sirriitti karoorsitanii ittiin fayyadamtan taanaan yeroo jirtu maatii wajjin jiraattu, maatii qarqaartu, hojiiwwan biroo jiraachuu danda'u, wantoonni biroo jiraachuu danda'u. Yeroo dubbisaa san garuu sirriitti maaneej gootanii yeroo keessanitti yoo fayyadamtan sa'aatii kanaa haga kanaa baayoloojiin dubbisa, sa'aatii kanaa haga kanaa keemistiriin dubbisa jettanii maaneej gootanii sa'aatii jettan sanitti gadi teessanii dubbistanii yeroo keessanitti haalaan fayyadamtan taanaan barataa cimaa ta'uun ni ulfaata. Kanaaf amaloota barataa ciccimaa keessaa inni murteessaan itti fayyadama yeroo isaanii sirriitti beeku. Barsiisaan kilaasii keessatti yeroo barsiisu hiriyaa isaanii isa cinaa jiru ta'anii wajjin haasa'anii yeroo isaanii hin gubanii jechuudha. Yeroo kilaasii keessatti barsiisaa dhaggeeffachuudhaaf itti fayyadamu. Yeroo boqonnaa hin taphatu, hin boqotu, yeroo dubbisaatis hin dubbisu jechuudha. Kanaaf itti fayyadama yeroo keessan sirreessaa. Karaa afuraffaatittan sin dabarsaa. Inni afuraffaan kilaasii keessatti barattoonni ciccimoon yeroo hunda xiyyeeffannoodhaan dhaggeeffatu, actively participate godhu. Kilaasii keessatti yoo argitan barsiisaa wajjin yeroo hundumaa barsiisaa abaluu jedhee barsiisan gaafii barataa gaafatu. Maal jettan? Waan kana deebisi. Barattoota jedhee irratti xiyyeeffatu yoo argitan yeroo baay'ee barattoonni sun barattoota ciccimoodha. Maaliif barsiisaan isaan irratti xiyyeeffata? Isa wajjin waan jiraniif. Fookasiin isaanii barsiisaa wajjin participate godhu, deebii hin deebisu. Barsiisaadhaaf deebii deebisuun akka waan anatu beekaa, anatu as jira jechuu osoo hin taane dhaggeeffachaa akka jirtan pruufidha jechuudha. Kanaaf yeroo tokko barattoota biroo biratti maa jarjaraa, maa dudubbataa, maal
over dudubbachuu osoo hin taane xiyyeeffattanii barsiisaa dhaggeeffattanii barsiisaadhaaf deebii kennuun, engage gochuun, participate gochuun amala barataa cimaati jechuudha. Waan isin gargaaruu qaba. Dhaggeeffachuun keessanuu isaan beekamaa jechuudha. Kanaaf yeroo hunda barsiisaa wajjin engage gochaa deebii deebisaa akkasitti waan barsiisaan isinitti dubbatuuf response godhaa barachuu qabdu jechuudha kilaasii keessatti. Kanaaf actively participate gochaa, actively practice gochaa barachuu qabdu jechuudha. Inni shanaffaan barattoonni ciccimoon sodaa tokko malee gaafii gaafatu. Barsiisaa qofa miti hiriyoota isaanii ta'uu danda'a, nama barbaadan, nama waan sanii hin beeka jedhan yaadan siineerii ta'uu danda'a, nama waggaa tokko isaan dura jiru waan hin galleef gaafii gaafatu jechuudha. Kuni waan baay'ee murteessaa ta'edha. Waan isin hin galle tokko wajjin rakkachuurra gaafii gaafachuun faladha jechuudha. Kanaaf gaafii gaafachuun sodaatina. Barsiisaa keessan gaafii gaafadhaa, barataa cimaa isinirra cimu gaafii gaafadhaa, hiriyaa keessan gaafii gaafadhaa. Wanti isiniif hin galle isaaf galeera ta'a. Gaafii gaafadhaa. Even barataa isinii gadi perform godhu yoo ta'e rakkoon qabu. Galeef jettanii nama yaaddan gaafii gaafadhaa ta'u hubadhaa amala barataa cimaa. Inni jahaffaa fi inni dhumaa barattoonni ciccimoon mataa isaanii kunuunsu, qaama isaanii kunuunsu. Kana keessattuu mataa ofii kunuunsuun maalumaa ol isin fayyada jechuudha. Baay'ee informationiin bakkuma hunda jira. Bilbilli isin harka jira. Feesbuukii jettu, tiiktookii jettu, yuutuubii jettu. Mataan keessan distract ta'aa jeeqamaa tola. Kanaaf hin kunuunsitan taanaan barataa cimaa ta'uun hin ulfaata. Mataa keessan eeggadhaa, kunuunfadhaa, waan laaltan, waan dhaggeeffattan filadhaa. Qaama keessanis like sa'aatii dheeraa sa'aatii 3 kitaabarra teessanii qayyabachaan jira jettanii hanga kaleensi dhukkubutti yoo teessan kuni of miidhudha. Kanaaf boqonnaa fudhadhaa, bishaan sirriitti dhugaa, qaama keessan kunuunsaa, mataa keessan immoo kunuunsaa boqadhaa. Akkasumas waan ilaaltan keessattuu social media hir'isaa. Maaliif mataa keessan isin jeeqaa, isin miidha waan ta'eef, barnoota wajjin baay'ee crash godha waan ta'eef akkasitti of kunuunsaa amala barataa cimaati jechuudha. They take care of their body and their mind. Kana hojiirra oolfadhaa. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe godhaa. Waan isin fayyadu hedduu isiniif hojjenna waan ta'eef subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif share godhaa, like godhaa. Nagaan turaa, jabaadhaa.